بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين Obboleeyyan Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Waa hunda dura obboleeyyan Islaamaa Rabbii kiyyaafin galata galchuu fedha. Rabbii guyyaa har'aa kana bakka amma jirru kanatti dandeettii isaatiin haala nuu mijjeessee Hawaasa keenya Osloo fi naannawa isiidhaa biyyoota adda adda oollaa kan qubatan asitti wal nu agarsiise galaanni galanni guddaa lakkooysa hin qabne ka daangaa hin qabne galanni rabbii keenya haa ga'u alhamdulillaahi rabbil aalamiin obboleeyyan keenya korees tahee Warra haalli kun akka mijjaawu guyyaan har'aa kun akka amma agarru kanatti akka milkaa'uuf tattaaffii adda addaa godhan yeroo isaanii itti kennanii waan kanarra dalaganii guyyaan kun akka har'aa kanatti akka mijjaa'u warra godhee ka hawaasa bakka bu'ee dalagee fi ka boodarraa gargaaree fi ka yaada gumaache hundaa'u haala bareedaa kana guyyaa fuula rabbii isaanii dhaabbatan guyyaa qabeenyaa fi ilmoo fi wanni takkallee nuumaa namaan goone san guyyaa wasaan warra jazaa gurguddoo rabbi biraa arkatu rabbi isin haa godhu obboleeyyan islaamaa ni'imaa guddaadha umrii teenya keessatti guyyaa akkanaa rabbiin nu godhuun hawaasa kanaaf yaaddawanii bakka adda addatti akka hawaasni amantii isaan irraanfanne akka hawaasni diin isaan irraanfanne akka hawaasni waan uumameef hin irraanfanne haala kana hawaasaaf mijjeessuun taftaaffii godhuun irratti dalaganii haala guddaa tokko kennaa rabbiin namaa kenne jedhanii waan rabbi irra galatoonfatani. Ilmi namaa ruuxiin isaa wanni ittiin jiraattu ruuxiin ilma namaa wanni hundi waan ittiin jiraattu qabdi. Jireenyi ruuxii ilma namaa waan rabbi biraa dhufe subhaanahu wa ta'aalaa ruuxii jiruu miilan bobba'anii galuu osoo hin taane jiruu nyaatanii dhuguu osoo hin taane jiruu waan uumamaniif beekan jiruu maaliif rabbiin duniyaa tana na irratti na argamsiisee beekan ruuxiin jiruu tana haa jiraattu yoo je'an dhihana arkatu qabdi Dhihanni isiin arkachuu qabdu immoo beetaamiina qaamatii fi yoo uffata zaahira mul'atu kana osoo hin tahin kennaa Rabbiin ruuxiidhaaf dhihana godhe gaafa ruuxii dachii tanarratti uume ruuxii tanaaf kennaa Rabbi isii kenne waan Rabbi biraa dhufe waan san argattee ruuxiin dhihana saniin jiraachuu qabdi kana jireenyi ruuxii ilma namaa ka Rabbiin dubbatu. Jireenya waan uumamaniif beekan, jireenya itti gaafatama ufii beekan, jireenya maaliifin duniyaa tanarra jiraadhaa beekan, jireenya amna tana booda hoo gamamin deemaa beekan. Amna tanatti amniti aantu maalii? Tarkaanfiin as booda jirtu tarkaanfii tamii? Jiruu tana nama beeksiftu namni beekuu barbaade guyyaa akka har'a nuti teenyuu kana jiruu isaa keessaa qabaatuu qaba. Gargaarsa jimmaa guyyaan kun. Chaarjii ruuhii tanaati. Bakka ruuhiin irraa imaana ida'attu. Bakka irratti ruuhiin uf yaadattu. Bakka itti namni uf beeku. Bakka sanii bakki hunduu. Haala kana hawaasa naannawa kana jiruuf haala kana mijjeessuun Dalagaa guddoo ilmi namaa galatoonfatuu qabu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa haala kana ka ammaa amma deddeebi'u Ka bakka hunda bakka amma dura hin dhaqinis dhaqu akka nuu godhu Rabbii keenya irraa kadhanna subhaanahu wa ta'aala. Obboleeyyan Islaamaa, wanni haarawni takka ta'an amma bakka kanatti yoo dhugaa dhuguma kan jennu yoo ta'an waan amma dura biyya tanatti muhaadaraalee adda adda irratti hin dubbatamiin, waan sheekotiin biyya Awurooppaa tana jirtu isinitti hin himiin, gaafa biyya isin jirtanillee hin dhagayin, haarawa amma Amiin Miikaa irraa baqaysee haarawa asirratti fida jechuu namni eegu yoo jiraate sun dogoggorata. Namni sun na biraa humaa dhagahuu hin danda'u. Nama tokko ka waan jedhame irra deebi'u, waan kalee jum'aa keessatti yookaan masgida keessatti salaatan dhageessan irra deebi'u, waan walgahii dabre, muhaadaraa dabarte keessatti namni tokko as dhaabbatee jee irra deebi'u, namumaa itti jirjiirame malee wanni ja'an hin jirjiiramne ta'u. Sheekni reefu as taa'ee ka'e, an amma as dhufe, tokkos na booda ni dhufa, namaa jirjiirame malee wanni ja'aman takkittiidha ta'u. Akkanatti yoo naa beeytan, wanni haati nama kennite waa laaftuu hin qabdu. Dhaamsi abbaa dhaalaa afaan qabu. Hogga san waan hin anju'uu fi waan wajji deemnu irraa bu'aa buufachuun ni malaatu. Wanni isin kadhadhu, ija tanaan naa laalaa, beekuma waan guddoo takka tana bira hin jirre hin eeginaa, waanuma dur irra jiran kana irra deebi'aa deemna, tanas naa beekaa. Namoonni waa beeku jajjabaan, nam tokko afaaniin waa dubbatee jecha way beeka jechuudhaa miti. Cal'isee jecha immoo wallaala jechuudhaa miti. Namni tuulaa waa beeku jira. Namni waa beektu sunillee naa sabbarii. Yoo dubbiin tiyya si quuqxellee bishaan silaa waan tole qabbanaawaadha irra naa dhugii. Yeroo hangan jiru kana yoo waa yaadatti kennullee, waa si quqquuqanillee anumaa liqimsi, na wajji deemii siin jaadu. Eegan hangana jee booda, wanni an asitti lallaaluu fedhu, isin dura qabachuu fedhu, waan haarawa fiduu osoo hin taane, waan wal dura qabatuu jedhan takka. Wanni tun nurraa irrattee akkam goona? Jiruu teenya keessatti waan kana akkamiif finna? Jiruu duniyaallee nu fayyada. Aakhirallee nu fayyada. Namummallee nu fayyada. Maatummallee hawaasummallee nu fayyada waan jedhan koreen waan kana qindeessite nadhaaman. Yeroo san miila amnarrallee hormi fiigu baroochuun haleelu jedhanii, haa ta'ullee dhiiroo maalirra dhaabbatanii waan kana filanii, imaama kana filan je'eetiin qalbitti haya hanuma ta'u je'ee irraa fuudhe duuba. Laakiin yoggaanin keessa gad seenee ilaale, bakkummaan nuti itti rakkanneewu, bakkummaan itti fashalli nu mudateewu, akka diinitti illee tahe, akka hawaasummatti illee tahe, akka namummatti illee tahe, akka ummatatti illee tahe, bakkummaan irraa itti qaawni nutti seene bakka isaan waan isaan nadhaaman san ta'uun argee duuba. Mee waan saniin isin dura qaba. Yeroon gurbaan naa jee irraa haga tokko duruun dha'u jira. Uf dura akkasitti hin fixu, gama imaamaa seenetiin yoonif kana harkaa bule naqaa tiyya odoo irraan fixanne, naqaa irra naqanii beekame dhagaa godaa kan naqaa tiyya sana odoo irraan fixanne, yoo saa'an na bilbilamte achuma garaabaa jidduu kaayadheetiin taraa birootti deebi'aatu. Li'annahu waan kana mataa muree dhiisuu waan hin feeneef, fixuu waan hin fedhuuf, dubbiin takka yoo xumuramte malee bu'aan sii waan hin argamneef, achuma bakka itti bilbilametti garaabaa jidduu kaayadhee yeroo birootti deebi'aatu. Akkasitti naa beeka. Maali imaamni kun? Dhaadheessaan hammaattee wanni kun maali yoo jedhan, inni wanni kun dhugumaan waan jabaadha tokko. Maqaan isaa al-if maal jedhaniini, al-qanaa'a. Afaan Arabatti al-qanaa'a hoggaa jedhan, bareechee afaan keenyatti deebisuuf xiqqoo na duraallee numa hokkolti, haa hokkoltullee, waan Rabbiin namaa kenne aminfatuu jechuudha. Waan Rabbi sii kenne aminfatuu jechuudha. Haalli kun haala tokko ka Islaamummaa keessatti barbaachisu, namni isa argatee haala kana qabate ittiin milkaa'u, jiruu hanga Rabbi isaa qoode jiruu bareedduu jiraatu, isiin tun jabaattus, jiruun tun laaftuus, hadhooytuus, mi'ooytuus, dhangaggooytuus, jiruu tana mi'eeysee Haala tokko ka ilmi namaa duniyaa tana keessatti ittiin jiraachuu danda'u. Haala san bareedaa amantiin Islaamaa akkuma bu'uurattuu hogga laalle waan ilma namaatiif tolu duniyaa tana keessatti aakhiraa qofaami osoo jannatan dhayne duratti duniyaa namaa tolchuu qabdi amantiin duuba. Diin nuti itti amannu kun jannata dura duniyaa tolchuu qaba duuba. Akki Rabbiin fideefis kana duuba. Haala tokko ka jiruu duniyaa tana keessatti ilma namarraa hammaatu waan namni yoo isa hojjete irraan bareenne ilma namaarraa dhoorke Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad akkana nu qaraasise alayhi salaatu wassalaam, nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Nabi irratti nagayaa fi rahmata buusa alayhi salaatu wassalaam. Maa min xaa'irin yaxiiru fi samaa, allaattii samii keessa goflaan barartullee nabiin ilmii irraa nuu himu malee hin taane jedhan sahaabaan duuba. Haala duniyaa tanarratti fokkatu hundarraa nu dhorkee waan jiruu tanarratti ilmi namaa itti gammadu hunda nabi nu barsiise alayhi salaam. Haala sanirraa tokko haala namni waan argate aminfatuu waan ji'u kana duuba. Hedduu itti haajamna haala kana. Jiruu teenya keessatti akka ummatatti, akka hawaasatti hedduu yeroo kana nu feeysa. Yeroo ilmi namaa duniyaa keessa bade, jiruun duniyaa nama ilma namaa injifatte. Yeroo jiruun duniyaa ilma namaa injifatte kana keessatti, yeroo namni nama Rabbi rahmata godheef malee Rabbi isaa irraanfate kana keessatti, jiruu duniyaa keessatti qabxiilee takka takka galmeessuudhaaf akka sadarkatti illee tahee, akka qabeenyatti illee tahee, akka hawaasummatti illee tahee, yeroo akkanaa tana keessatti haala kana yaadachuun namni waan xiqqoo qabu aminfatuu dhabee, dallanee, mufatee, namaami Rabbillee balaaleffatee maaliin isa duraa balleessee waan beeku akkana na godhee, akkana na godhee, nama jiruu gad, nama du'ee ol jiruu akkanaa jiraadhee, jiruu gadadoo alaan ala mudanne, hayaanni keenya guutuun alaan ala ta'e duuba. Hanguma xiqqoo qabnu of harkatti balleessine duuba. Yeroo akkanaa kana keessatti haalli kuni haalli waan argatan, waan qaban aminfatuu jedhan kun, ni'maa Rabbi sii kenne, inna Allaha subhaanahu wa ta'ala qasama arzaaqakum, qasama ahwaalakum kamaa qasama arzaaqakum. Raabsii Rabbiiti, raabsii miidhaan keessa hin jirre, raabsii ati haqa biraan qabne, fedhii isaatiin sii raabse duuba. Haqa tokko biraan qabdu Rabbi biraa, fedhii isaatiin sii qoode, nuu qoode. Akka itti jiraannu kana siifis qoode, anaafis qoode, abaluufis qoode, abaluufis qoode. Jiruun qooda Rabbiiti beek. Ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamnaa beeynahum maciishatahum. Isaantu rahmata kiyya qooda? Waan na biraa ta'e kennaa tiyya namaa qooda? Akka isaan itti jiraatanuu anaa qoodefi je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hirmaata Rabbiiti duuba. Yeroo namni kana hin wallaale, Rabbillee mufachutti seene, Rabbi irraa balaaleffachuu seene kana keessatti haala ilma namaa barbaachisu, wanni rakkoon itti ilma namaa keessa bololli, ilma namaa keessa bololli itti faca'e, hawaasni ibidda histiidha, ka wal jibbannaa, ka wal balaaleffatuu, ka wal kuffisuu, ka wal xalafuu, wanni itti hawaasni waan kana itti mudate sababaa namni waan qabu aminfatuu dhabuuti duuba. Dorgommii jiruu seenne duuba. Waan nu bira jiru ni irraanfanne, kennaa Rabbii guddoo irraanfanne, ta Rabbi nu biraa qabu subhaanahu wa ta'aalaa, akka abaluu tahuu yoo abalu bira dabruu waan je'aniin xiqqoo qabnu irraanfannee aminfatuu dhabne. Sababaan jibbannaa, sababaan wal balaaleffatuu, sababaan hamtuu walii yaaduudha ilma namaa jiddutti, akka nama dhuunfattii fi akka hawaasatii fi akka doowlatti illee, daangaalee duniyaa guutuu yoo laalte, sababaan itti miidhaan dilli kun dachii rabbuu jirtu, sababaan kun hundi sababaa waan qaban aminfatuu dhabuudha. Gaaza biyya takka jiru jalaa fudhachuu barbaaduu, albuuda biyya takka jiru jalaa fudhachuu barbaaduudha. Xiqqoo ofii qaban amif waan qaban sila aminfachuu dhabuudha. Darajaa hawaasa nama dhuunfaatiimi, darajaa dowlatti illee duuba. Waan qaban aminfatuu dhabuun, ta namaatiin morma dhiibuun daangaa namallee cabsisiiftee, daangaa Rabbi qofa osoo hin ta'in daangaa biyya takka irraa biyya takkatti akka seenan, waan isii kennaa Rabbi biyya sanii kenne akka fudhatan namaan geesse duuba. Aminfatuu dhabuu waggaa jedhan waan laafaan seenaa duuba. Dilli rakkoo, dilli shoora, namni oollaan reefu asirraa Sheekh Saalih haasa'uu fi hundi ollaan akka wal jeequ mudee hundi bolola aangoo, bolola qabeenya, bolola dachii bal'ifatu, bolola nama miidhuu kanaatu akka kana nu mudee duuba. Akka nama muslimaa tokkotti, akka nama kitaaba Rabbitti amanu tokkotti, akka nama nabiyyii qabuu tokkotti, bismillaahi, nama raabsaa qabu huccuun isaa jiituudhaatu. Raabsaa huccuun corroqa jedhan. Raabsaan hoggu tokko huccuun isaa qullaan taatu jedhan. Nama waan raabsu qabu akka itti raabsinu wallaallee, huccuu teenya keessa waan raabsanii jiraa wallaallee akkasitti dogoggorre. Huccuu raabsaan takka huccuun isaa qullaan taane. Haalli kun haala akkasiiti. Maal jechuudha wanni kun? Ma wanni an amma irraa haasa'u kun mee xiqqoo yoo laalle maal jedhaniin isaan? Arridaa bimaa a'xaahu Allah wa katabahu. Qanaa'aan aminfatu jechuun waan Rabbi sii kenne, ta Rabbiin uf biraa sii galmeeyse aminfatuu, ati waan san fudhatuu jechuu. Kennaa Rabbi tola sitti oolee, haa xiqqaatu haa guddattu, kennaa Rabbii san aminfatuu. Al-istighnaa'u bil-mawjuud wa tarki al-mafquud. Waan argatte fudhattee, waan dhabdeef ammoo morma baasuu dhabuutu. Namni akkana yoo gaddu, namni wallaale hin baratin, namni kufe hin ka'in, namni dhabe argata hin yaadin, namni dhukkubsate fayyaa hin yaadin. Akkanaami, akkanaami, akkatan anjaa jiru akkasii miti. Sun akkuma jiru ta'ee, sun abdii Rabbiiti, namuu ni kajeela. Waan Rabbi sii kenne hin tuffatinii. Kennaa Rabbiin sii kenne akka ilmi namaa hin tuffanne jechuu. Al-istighnaa'u bil halaali xayyibi anil haraami khabiith. Laala bakka cimtuu beek. Halaal Rabbi sii kenne aminfattee halaaliin gabaabbatuu qabda, waan Rabbiin haraam godhe irraa ta'u. Raaree bal'oo bakka kana jiratu. Waan Rabbiin halaal godheetu waan Rabbiin haraam godheerra hedduudhatu. Halaal yoo ni lakkooyna jenne amma halaal fixuu hin dandeenyu. Haraam ni lakkooyna yoo jenne immoo amma findhatu. Wanni Rabbi irraa nu dhoorke ni lakkooyna yoo jenne, wanni Rabbi haraam nurra godhe waan muraasatu. Wanni halaal nu godhe immoo lakkooyna fixuu hin dandeenyu. Waan muraasa irraa nu dhoorka. Waan uffatamu tahee, waan nyaadhamu tahee, waan adeemsa ta'u tahee, waan muraasa irraa nu dhoorkee waan bal'oo karaa nu godhe. Akkasuma wajjiin halaaliin haraamirraa duroomuu dadhabnee. Nabi akkana jedha alayhi salaatu wassalaam: Allaahumma aghnini bihalaalika an haraamika wa aghnini bifadlika amman siwaak. Yaa Rabbi, halaaliin haraamirraa nu duroomsi jedha Nabi sallallahu alayhi wasallam. Halaal nuu kenniteen haraamirraa nu duroomsi. Rabbiin gurgura halaal godhe, ribaa haraam godhe. Fuudha halaal godhe, badii dalaguu haraama godhe. Mee waliin laali ati. Fuudhan badii dalagurraa duroomuu. Eega Rabbi si jaare badirraa duroomuu. Eega Rabbi waa si kenne haraamirraa duroomuu. Halaal Rabbi sii kenneen haraam irraa duroomuu jechuudha wanni amma haasa'u jirru kun. Hoggaa kan argate maal dhabe ilmi namaa? Waa takko inni dhabe hin jiru duuba. Waan qaban aminfatanii, maatii sii godhe, abbaa maatii si godhe, abbaa warraa si godhe, abbaa ilmaanii si godhe, aminfadhu ilmaan keessan. Warra keessan aminfadhu. Haati dhiiraa jaarsa haa aminfattu. Jaarsi jaartii haa aminfatu. Sii kennee jaartiin tee tana. Sii kennee jaarsi kee kana ta'u. Hin jirjiirin, hin sharafiin. Jaarsi hin sharafamu, hin jirjiiramu, jaartiin hin sharafamtu. Ija hin babaasin abbaatis obboleessa kiyya. Jaartiin tana adaba godhii taa'e. Jaartiin jaartii teetirra bareeddu akka jirtu shakkiin godhin. Shakkiin godhin kana. Jaarsi jaarsa keetirra bareedu akka jiru shakkiin godhin. Cufa bareedanii laala yoo jettu hunda buusaa deemta, booda maatii dhabda duuba. Idan takkittii si kenne aminfadhu duuba. Tokkicha Rabbi walitti si fide aminfadhu duuba. Kana keessa seena. Waan laafaan see wanni amma haasoynu qana'aa waan laafaan seeyin duuba. Waan laafaan seeyin duuba. Maatii aminfatte. Jaartiin akka jaarsa fi aminfatu. Jaarsi akka jaartii aminfatu. Fala ittiin jirjiiran, fala ittiin sharafan akka hin barbaanne. Kana nama barsiisa. Jiruu hunda keessa seena. Halaal irra gabaabbannee haraam irra. Jiruu Rabbi nuu kennee jiruu qabna. Jiruu irratti jiraachaa jirra. Waan Rabbi nuu kenneen bobbaanee galu jirra. Mana keessa gallu qabna. Waan ittiin bobbaanu qabna. Hojii hojjennu qabna. Yaadaa fi mala qabna. Kennaa Rabbiitii aminfadhu kana. Isa kana heddummeessuu barbaaduuf, isa kana bal'isuu barbaaduudhaaf karaa Rabbiin dhoorketti miila hin laatin, karuma Rabbiin sii hayyameen bal'ifadhu. Bultii bal'isuu barbaadda karaa Rabbi sii hayyameen. Jiruun tun akka xiqqoo wayya karuma Rabbi sii hayyameen. Karaa halaa kararraa si dhoorketti miila hin laatin. Amna tanarra deemnee horuu qabna. Tanarra deemnee jiraachuu qabna. Aminfatuun waan Rabbi namaa kenne aminfatuun qanaacaadhaan tuffatuu dhabnee haala san jabeeffachuun kana nama barsiisa duuba. Alaan alli himachaa ooluun himachaa ilma namaa birallee dabarree jirurraa alaan aluun jiruu qaban tuffatanii jirurraa alaan alanii jirurraa hiraaranii amna tana deemuun waan xiqqoo qaban nama harka balleessiti duuba. Jiruu ati silaa Rabbi sii kenne tana si harka balleessiti duuba. Jiraadhu jiruu Rabbi sii kenne gammadi aminfadhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ta biroo sii dabala duuba. In shakartum laaziidannakum wala in kafartum inna cadhaabii la shadiid. Akkanaan halaaliin haraamirraa duroomuu kanaatu akkas jedhan. Ilmi namaa waan argate aminfatee waan Rabbi isaa kenne subhaanahu wa ta'aalaa jaalatee waan saniin aminfatee jiruu isaa tana bareechee deemutu haalli jiruu namaa keessatti barbaachisaa ta'e haala kana duuba. Hoggaa haala aminfatuu jedhan miskinomuu jechuudha meedu. Dirqama hiyyoomii achumatti tanuma keessaa nun dhabinii du'aayii jedhan takka dhageessee jiru takka. Du'aayiin an balaaleffataa ture. Du'aayii lama. Hogga namni haasawa lama jirutti illee numan balaaleffadha ture. Tanuma keessaa nun dhabin du'aayii jettu ture. Nama tokko ka haalli isaa fashale jiruun isaa kufte akkaa gara wallaale yaada fi mala dhabe hoggaa rabbii isaa kadhatu yaa rabbi tanuma keessaa nun dhabinii jechuudhaami yaa rabbi waan kana nurraa jirjiiri jechuutu gaariidha ture. Akkanuma hogganaami. Du'aayiin tun du'aayii an hedduu naan qeebalamne. Ta lamaanii haasawa tokko ka sammuun nama katabame. Namni keenya waliin galuu haasawa jiru tokko. Umrii moromaa ture duuba hanga jiru. Namni dhaga'ullee waan jiru. Jecha sammuu nama xiqqarattis katabamaa deemu. Nama guddarattis katabamaa deemu. Ka nama guddaaf irra deebi'an. Kan moo amma duraan kataban itti katabaman. Namni keenya kun waliin galuu waan jiru. Jecha waan dhaban tana keessaa nan dhabini osoo hin ta'in ta fokkatte narraa jirjiiriin bareedaa beeki dhorkaan qabu ta an haasa'u tun tanaa miidhu. Jiruu Rabbi sii raabse haala bareedaa itti jiraatu alaan altee hiraartee gadditee aminfatuu dhabdee bololtee anfariirtee jiruu tana bololli humaa namaan fuudhu waan okkotee keessa hin jirre fal'aan hin fuudhu jedhu. Odoo bololaan horanii nam tokko lafa tana hin jirutu. Am lil insaani maa tamannaa. Kana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Am lil insaani maa silaa ilmi namaa waan hawwee hunda numa harkataa jee ta'u. Waan hawwite hunda numa harkataa silaa ilmi namaa jee ta'u. Gaafa san bar Rabbi taate jechuu ati waan feete hunda harkachuu hin dandeessu. Waa garii ni dhabda ta'u. Maaliif si dhoorkee? Gaafa garii faayiduma sii dhabuuf si dhoorkaahu duuba. Uma sanii faayidaa si hin qabne. Wa'asaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Akkas jedhaniini. Isan namni waa xiqqoo harki isaa qal'atee akka fedhu ofirraa dhabe xiqqoo argate kiisha kaayatee taan rabbii isaatti kadhataa xiqqoo argate aminfachuu. Namni Rabbiin sadarkaas tahee qabeenyaas tahee iimaanaas tahee namni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waa isaa kenne galata Rabbii beekuu waan san miidha irrattiin dalaguu dhabuu namaan miidhuu dalaguu dhabuu badiidhaan dalaguu dhabuu waan Rabbiin jibbuun dalaguu dhabuu Rabbii fi galatoonfatu qanaa'aa jedhan tana keessa jira duuba. Ka xiqqoo wayyaa bifa kana qabatee deemu. Kunis akka firraa dhabee sila akka fedhu dhabelleen bifa kanaan yoo deeme jiruun hangi harkaa qabnu kun jiruu bareedduu tahuu dandeessi duuba. Izan haalli kun dhabaa keenyaa fi qabaatallee wallaalaa fi beekallee laysa al-ghinaa an kathrati al-arad innama al-ghinaa ghina an-nafsi jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiruun Duruma yoggaa ja'an, haalli jiruu namaa mijjaawee, wanni ittiin jiraatan namaa mijjaawee, meeshaan manaaf barbaachisu sii mijjootee, ta ittiin akkaataan jiruu namaa qindaa'uu kanaa miti duruma jechuun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innamal ghinaa ghina nafsi, duruma jechuun duruma qalbiiti jedhe Nabiin keenya alaihi salaatu was. Wanni hiyyoomu eessa beektaa? Wanni hiyyoomu bar kiishaami. Wanni qullaa nama ta'u kiishaami bar. Astu qullaa ta'a bar kiisha dura. Kiishni qullaa ta'uu sirraa mul'atu beeki yoo asiin guutuu taate. Yoggaa bakki tun fashalte harki waa saamuudhaaf harka laata. Hoggaa bakki tun hiyyoomte harki hannaaf hiixata. Hoggaa bakki tun hiyyoomte harki saamuuf hiikkata. Hoggaa harki ijji bololaaf hiixatti duuba. Innamal ghinaa ghina nafs, duruma lubbuu, duruma ruuhiidha. Ruuhiin waa hunda dura iimaanan duroomuu qabdi. Afqar ruuhiidha, miskiinummaan, zulliin, irra xiqqeenyi ruuhii ilma namaa mudatu xiqqeenya diliitii, xiqqeenya iimaana dhabuutii beeki. Ruuhiin namaa humna qabdi jedhan, humna dhalootaa ta uumaadha. Ta nam tokko irraa jirjiruu hin dandeenye yoo Rabbi arkatte malee duuba. Ruuhin tun yoo Rabbin arkatin, karaa Rabbiin jaalatun arkatin, miskiina ruuhinii beek. Laali abbaa feete. Ruuhin isaa hiyyeeyti, maallaqa fedhe haa lakkaa'u. Ruuhin isaa hiyyeeyti, qabeenya fedhe haa bobbaasu. Ruuhin isaa miskiinatu. Maaliif? Waan isii barbaachisu dhabde, Rabbi dhabde du. Ruuhin humna irraan baanee qabdi jedhan, humna yoo Rabbitti booharte malee. Haalli keessa jiraadhu, maatii waati kee bakka feete jiraadhu, boohartii arkachuu hin dandeessu yoo Rabbitti dura booharte malee du. Ati bara kana qabdaa bara. Kanaa hanga kana sii tolchee bara. Jiruu nuti tuffannu san. Imaanni keenya illee waa akkaa garan qabu jenna. Nuti irraa hin gammadne takkaa. Takkaa imaana keetii irraa gammadee wakkati miizaana gootee ilaaltu si gammachiisa. Waan si milkee, waan si gammachiisu garta. Wanni kun boru Rabbi biratti na ni baasa jettee abdii irraa qabdu ni jira. Abdattaa mee hogga laaltu. Waanuma haffalle harkaa qabna duuba. Akkasuma wajjiin nama waan kana hin qabneetu gatii waan kanaa beeka duuba. Jiruun tee bareeduun amma ati agartu tun, laali ollaa kee, laali ka bira dalaydu, laal ka isa bira hojjettu, laali mee, mee na kijibsiisi, laali mee. Eenyutu irra raaha jira laali. Waan xiqqoo qabnu. Jara lamaan ni haa malee taa'aa jee. Jara lama. Ni haa malee wajji taa'aa jira. Rabbillee nu haala gujii mee. Mee nu haala gujii. Ni haa malee wajji taa'uu na haala ittillee dhalanne, ittillee guddanne, ittillee amanne. Rabbi guyyaa keessaa maatii waatii tantee ni haa malee nama wajjin taa'uu Rabbi sirraa mudin duuba. Maaliif laaffifte? Ahaa, moo ganda seenne akka gandi deemutti bayi biyya wajji barachuu jechuuf uste maal laaffifte? Waan ati horte Rabbi ni haa malee nama wajji taa'uu Rabbi si mudin. Ee wallaah. Waan ittillee dhalatin, ittillee guddatintu. Balaan hoggaa deddeebite ni bareeddii beeki. Hoggaa argaa heddummaatti ni bareeddii beeki. Jara lamaan ni haa malee taa'e. Tokko karaa deemutti dhufe, innillee waa bilchaa taami, hamilee isaa jabdu immoo. Bara akkanatti waan hallee hin qabnu tattaa'u jira. Hee! Rabbi balaa isinitti haa buusu. Ni haa malee wajji teessanii jee kota taate jee qul huwallaa itti qara'ee. Yoo safaa taate. Sheekha bira galee bar. Sheekha jara lama haa ni haa malee taa'utti dhufeetiin qul huwallaa itti qara'ee biraa deemee jeen. Aboo Rabbi si haa balleessu yaa yaa dirgimamaa. Qul huwallaan ni kataa jeen sheeyni. Sa sheekha duraa wayi sanuu qabanii jee jee bar. Ee miskiina laa wallaahi. Sa sheekha keenya jee bar duraa wayi qul huwalluma sanuu qabanii jee jee bar. Hidhee gama kiyyaan jechuu isaati. Bar odoo miizaana gootee laalte waan ati qabdu kun xiqqaa si fakkaate malee nama isa dhabee beekaa beek. Raaxaa xiqqoo ati amma keessa jirtu haa xiqqaattu haa guddattu, halkan edaa kana maaliif bulee namni, halkan eda sabtii kana maaliif bulee siin jee ollaan kee, waan torbaan dalage fudhatee qabbanilleen keessatti hin dhagayamne akkana waa kanaami waan qalbuma tanan gammachiise jee magaalaa tanarraa manni inni hin lakkaawin numa takka taa beek. Waan keessa hin beekne illee ju'uun gaariimi. Numa takka taa beeki. Maali? Ruuhii tana gammachiisuudhaaf duuba. Mirqaanni nama iimaanni qalbii keessa hin jirre, Ibnu Teemiyaan akka jedhe rahimahullah, mirqaanni warra dhiichisuu, Mirqaanni warra sakraanuu hanguma wanni inni harkaa qabu sun irraa galtu jee duuba. Ka sakraani sakraanni irraa gallaan mirqaanni isaa dhume, raaxan ruuhii isaa achuma dhumte duuba. Hanga mirqaanuuf xiqqoo gammaduuf akkam uf godhuu qaba? Uf jirjiiruu qaba duuba. Isaa akka taa'u mirqaanu, isaa akka taa'u amma ni kofaltee barati gammaddee, ni kofaltee barati amma. Bar nama akka kofalchiisuu hin dandeessu bar. Hin dandeessu, laali ollaa kee. Moosaa waluma keessa yaata malee waliin beeytan. Ee banni mala akki sun illee ni bar. Ee waliin beeynu dhugaa karumarra wal bira dabre namni du. Abadan gammachuu asi bakki gammaddu du. Bakki yaaddus asi du. Tun immoo waan barbaaddu yoo dhabde, iimaana Rabbiin isii uume yoo dhabde, abadan jiruu duniyaa guutuu yoo itti deebifte dheebuun baatu duuba. Katabadhu naan si himaatan. Hin dogoggorin. Hanga xiqqaa harkaa qabnu kanaan Rabbi rahmatu nu godhee hormaanni sa'a namaa qeebal wal dadhabuu dhabnee ilaa aduu irraa keessummaan edaatu mana namni afur bule, mana namni shan bule, mana namni sadii bule. Eessaa fidde kana? Jiraa ganda kee kana amma? Namni afur dhufee mana tokko bulaan siin jee. Ilmoo haa ta'u. Namni shan jaha dhufee mana tokko bulaa hin siin jee. Barbaadii na kijibsiisa. Maaliin kan argatte ni beekta? Eessaa oomishte waan kana? Yaa akii, waan qabdan jabeessaa deemaa. Ijoollee shuuf wanni siikiin imaamaa matan marattu san dardarri akka keetii xiqqaan kunis numa maratu takkaa dhiiftee milkata san. Warra tokko siikii kajanii maalitti beekta maqaa isaanii? Mee jarri sun takkaa imaamaa san dhiisee jee bakka fedhetti du'u. Warri hunduus jaan sun ka foon looniitii fi wanni hin nyaanne sun, loon gabbaru sun sagantaa ufii san wayi Rabbiin irra kaaye, waan san Rabbiin irra kaaye laa, waan namni tolfate ufiif tolfatan takkaa dhiisanii waan san. Yeroon amna olii gad deemu wajjin xayyaara irratti guyyaa tokko karaa Daalasirraa karaa Qaxar waliin dhufneetu, odoo nuti akkanumatti kursira tattaa'u jirru nyaanni jara kanaa dura dhufe duuba. Jarri jarreen imaamaa san garteemi nyaanni isaanii dura dhufe duuba. Na dhibeetiin waan kana olii gad qabe duuba. Edaa jarri wayita tikeeta muratu waan foon qabu natti hin dhiheessin jee itti himate hogga tikeeta muratu duuba. Hela shuuf leemmee wallah. Kursirra filatamanii odoo nuti teenyu nu dura nyaata argate jarri. Ee miskiina laannaa fi ati Rabbi lafa darbine laal. Nabi darbine sallallahu alaihi wasallam. Aadaa ufii tolfateen jarri sun duniyarra beeksisee milikkata ufii tolfatan saniin, milikkata saniin bobba'anii galaa jiran tu. Nuti immoo sibghat Allah waman ahsanu min Allahi sibgha, halluu Rabbi nu halle, cuuphaa Rabbiiti, cuuphaa namaatiimi wallah, namaami kan nu cuuphe wallah, cuuphaa Rabbiiti, sibghat Allah. Cuuphaa san qiimaa wallaalle tu, gatii wallaalle wallah, ittiin fakkaachuu wallaalle, itti hojjechuu wallaalle, qabannee deemuun wallaalle, nu harkaa golommadde, gufanne. Akkasuma wajjiin raroon gaalaa yoo xiqqaattellee harreen hanqattuu jaantu. Hamma feetellee haa ciramtu, raroon gaalaa tolfamte harree waan hanqattuu jaantu. Saniif har'a jireenyi kun, jireenyi har'a an argu kun eeguma rakkoo dheertuti, eeguma bu'ii cehii dheertuti. Haalli kun isinirraa mul'atuun kun beeki, waan sanii beeki. Lifaatii sani tuffadhee nan se'in, laaftuutiin laalee nan se'intu. Gatii isiitiin beeka hanga isiin geessitu. Kanaatu har'a ruuhiin tun hangi kun isin keessaa namni dilli reefu musaafiraa kun, namni magaalaa, namni hundi, namni magaalaa tanaa dhiiroo ni hin jiru jennee hanga shakkine. Dilli sun wanni itti amna tana bahee itti dhufe waan sanii isa keessa jira. Hambaa sani, hambaa barakaa santu osoo akka barbaachisutti goone darajaatam jirra jechuudha. Kanaatu waan qaban aminfatu, waan qaban gatii sii beeku, waan uf biraa qabdu, waan nam tokko hin qabne qabda. Rabbi qabda, nabi qabda sallallahu alaihi wasallam. Abbaan fedhe waan kana argachuu hin danda'u. Waan biroo immoo namuun hirkataa beeku. Kana aminfannee itti hojjennee, ittiin boonnee, ittiin bareennee, duniyaa fi akiraan teenya ittiin bareeduu qabdi duuba. Hedduu namni Rabbiin hogga laalte harki isaa qal'aa, jiruun isaa gammachuu duuba. Manni isaa qabbana, alli isaa qabbana, jiruun isaa bareeddu. Maali sirriin waan kanaa jennaan, waan Rabbi namaa kenne aminfatuudha jedhan. Ibraahim bin Adham jedhaniin karaa Bagdaad bira taa'a jedhan. Karaa guddaa Bagdaad warra durii duuba. Warra duniyaa tanan Rabbi gabbaree dabre duuba. Nama hedduu dabree beek. Biddeena goggogaa nyaataa bishaan irra dhuge fayyaa qabaa manallee hin qabu mala hin qabu karaa makiinaa moggaa ciisa. Wallaahi innanaa lafii ceeshin low calimat ilmuluuku lajaaladuunaa bissuyuuf. Wallaahi jiruu nuti keessa jirru tana. Osoo warri aangoo harkaa qabu jiruu tana beeke silaa goraadeen nu duulanii nu harkaa fuudhan jedhu. Oo! Yaa dhiiroo sanamtichi biddeena goggoga nyaate bishaan gurraacharra dhuge tami jiruu mootummaan itti duultee harkaa fuutu jiruu tami tun. Tami jiruun tun hayaatul iimaan hayaatul ruuh jiruu ruuhiit jiruu iimaanaat gammachuu inni iimaana sarraa qabu gammachuu isa dhagayamtu raahaa boqannaa qalbiidhaa ta'e inni uf keessaa qabu san baanatu. Keenya jaarsi ganama caayaa gabbayee Waa kana xiqqo ija banaa hadheeysee luulluu takka quluu ni beeytaami luulluu takka quluu takka itti ol qabee hoggu takka lolla'ee gad dabarse duuba. Luulluu takka hoggaa dhawe yaa rab jee jee duuba. Yaa rabbi jiruu tana Hayila Sillaasee nurraan garsiisin jee jee duuba. Ee wallaa. Kai asi tanas maal teessee afaan kata kai jaawumii hangusan wayi quudha. Bar jaarsi ittiin hafne bar xiqqoo gama gama asii kanaan dachii xiqqoo akaafan gadhawaniituma keessa gattaanii irkatee bar akkana. Akkana boo kanaame luulluu takka dhaweetu. Yaa Rabbi jeejetu jiruu tan Hayila Sillaasee nurraan garsiisin jeejetu. Bar achirraa na kaasan hin quudhuuf kaasan hin quudhuu bar. Bar dhuga jee jaarsi dubbii laaftuun seedati. Mee jaarsi sun maal gammade viillaa mana fooqii keessa galee jaarsi kun. Abbaa guddaan kiyya kan lulluu takka dhawe sun mee fooqii takka keessa galee. Takkumaa isfaaltii ati agarte kana argee. Makiinaa harkaan tuquuf je Ahmad Ahmad Tamaarii jaarsi kunoo sheewanni bira jaarsi guddaan Minisootaa taa'u kun. Guyyaa makiinaan Haramaayaa dhufte nuu ijoollee makiinaa dura Land Rover ijaan agarre dhaynee harkaan tuynee galgala an harkaan tuqe an harkaan tuqe jenne jee duuba. Ee wallaahi isaan naa himee laa hunoo jaarsuun amma dhaga'uu malatu. An harkaanuu tuqee bar jenne jee duuba. Ati amma san mana manaa qabda abbaa guddaan kiyya sun tana argee. Laakiin shuuf gammachuu isaa wallaahi. Rabbii isarra irkataa jiru abdii isarra irkataa ooyruu qabaa rabbii isaa qabaa ufirra irkataa kadhallee hin beeku beek takkaa hawaasa kadhatullee hin qabnu turree beek oduma namni wal keessa yaa'uu balaa nu barsiisan malee kadhatullee hin beeknu beek ka kadhatan rabbitti beeynan jabeessi haala san abbaa kanarraa dhalatte warra kana dhalatte barbaree lafa gad suuqee firii eeggatu shanyii facaasee firii rabbirraa eeggatu Ooyruu keessa lafatti awwalee bu'aa Rabbi irraa eeggatu. Santu si guddisee bar. Ee wallah sareen leenca alloolti jee guddisee jeedaloo dheeysa jee jennatti jiru. Akkana sin beeku gandii beeki anaa irraa si dubbata. Dawwali haadha tante na kijibsiisi. Yaa ilma kiyya salaatuma Rabbii waa harkaa qabdanii siin jetti duuba. Otoo waan tokko sin gaafadhe duuba. Amma ni sobee. Moo moo bilbila dhiitan. Mee na mee na sobsiisi mee. Waa masgiinni wayii jiraa siin jetti wallah. Ee wallah. Shuuf haadha san wallahi. Abboo maqaan balleessin haadha san. Abbaa san maqaan balleessin hadaraa. Maqaan balleessin. Quncee muka tokko tokkotti hin qabatu. Ati ati ilma haadha saniiti. Ilma abbaa saniiti. Abbaa feete jala yoo fiigde ittiin qabattu namni ofitti qabu sin jiru. Ilma haadha saniiti. Haadha san abdiin kutachiisin. Abbaa san abdiin kutachiisin. Shanyii san abdiin kutachiisin. Shanyii bal'oo guddoo san. Takkaa jiruu sii keessa namni isii xiqqeessee hin beekne. Kabajaan jiraatu. Hama ba'aan irra jiru. Hama cinqin irra jiru. Safuu fi kabajaan si guyyaa tokko hin jirjiiramne. Rakkoo fi bal'oo keessatti silaa rakkoo ilma namaa mudatte takka hawaasa keenya sanii ni jirti. Ni jirtiin si jee. Takkaa rakkoon sun aadaa isaa, kabajaa isaa, safuu isaa irraanfachiiftee takkaa. Irraanfachiiftee? Ee shuuf laa wallaah. Akkana kana nuti ilma warra saniiti duuba. Ilmaan abboota saniiti. Ilmaan haadha saniiti. Warra Yoo dandeenye hundeen buqqifnaa dhabnu dandhabnu ilmootti guddifna jeesan. Tana ilmoon tana tana tatti guddisan. Ta waan qabdu karaa buusaa deemtu. Namni waan qabu kiisha jabeeffatee dadhabe barbaada. Tana ilmoon jaan sun. Diin buusaan deemin muslima nuti. Amna seennee jirra. Amna tanarraa deebi'uu hin dandeenyu. Karaa kana abbaa keenyaa deeme. Haadha teenyaa deeme. Akaakuu abaabuu deeme. Karaa walakkaa jirra naafi ati. Namni karaa walakkaa gahe hireen qabu karaa san xumuruu malee hireef duba deebi'uu hin qabu. Yoo hin deema jee fashalee beeka. Kana abdiin kana hireen. Hin dogoggorin gizee garii narraa hin dogoggorin hadaraa. Muslima ta'uun kee amantii tee jabeeffatuun kee karaa irra dhufte san cimsitee deemuun kee hawaasa keetiif dhimmuu si dhorka si dhorka maa ustad yooniin waan ni dhorka jii waan dhorku jii hawaasaaf yaadda'uu si dhorka hin siin jee maaliif shee shee bakrii sabaloo maan dhorkin shee umar rashaad maan dhorkin Way way nama tara taraa sawii mitii bar jarri akkanuma akkanaafi bar taraa sawii mi jarri dhiiraa bar sheekha yoo amantii islaamatis nama nama islaamummatti amane qofa siimi ka islaamummaa hoogganu duuba akkanuma akkanaami waan hawaasa fi yaaduu dhoorkee wanni sun amanuun isaa dhoorkeen siin jee sheekha tahuun dhoorkee waa lama ta walin lolle walin lolchiisin hadaraa Wal hin lolchiisin. Rakkoon hawaasaa yoggaa mudatte warri adda durummaan rakkoo san hawaasa irraa furuudhaaf dura ta'ee hooggana godhe ulamaa jedhamoo eenyu? Eenyu? Hedduu narraan dogoggorinaa hadaraatu. Narraan dogoggorintu. Narraan dogoggorin waan sii dhaamatu. Jabeessi amantii teetu. Daangaa sitti hin goone waan irraa si wama sirratti haraam godhe si dhoorke Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Waan caasoo hin taane caasoo ofitti hin goonu duuba. Qanaa'aa tanaan waan qaban aminfachuu kanaa waan qaban jabeeffachuudhaan akka baala muka keessa nunu muka amma alalaatti arge ka harca'ee dhume kana baalli irraa akka kana kan taane waan qabnu jabeessaa irra aminfataa ta dhabne barbaadaa deemuun ilma namaatiif barbaachisaa murteessaa imaamni arra jarri keenya file koon waan akkana fakkaatu hunda uf keessaa qabatu. Heddu namarraa kan waan rabbiin qabu isaa kenne aminfatuu dhabee bololee sabrii dhabee alaan ala guddate taabicii tokko mucaa tokko haajaa himatu argetu koottu ilma kiyya wayin sii dhaamaa jedhe hadaraa haajaa tee namatti hin himatin jeentu yoo namni kuni nama si jaalatu taate Ni yaachifta, haajaa itti himuun kun isa yaachisa, furmaata sii godhuu hin danda'u, ni hiraaraa jee. Yoo nama sin feene ta'e sitti gammadaa jeetu. Akkanaa bar alaalalli maal si godha ni beekta? Bar akki jedhan alaalalli bar du'a nama oolchineetu maqaa nama balleessa jedhanii bar afaan Oromoo gaasa. Alaalalli bar du'a si oolchu bar. Laakiin maqaa si balleessa abalu akka batat je'ee alaalallee sabrii dhabee maqaa hamaa si duuba hafa. Sin oolchu guyyaa rabbiitii beek. Waan rabbi qaddare sin oolchu beek. Maqaa si yakka. Ija tiyya na gartaa ilma kiyya jeen. Mee naa dhaggeeffadhu waan kana qajeellotti. Ija tana gartaa abbaa jee. Ee jeen. Amata 15 ani ija tanaan hin arguu jeetu. Takkaa si malee nam tokkotti hin himne immoo jeen jedhu. Mee mee maal jedha amma maaliin jaa jira mee. Amata 15 ija tana gartaa ilma kiyya gorsu jiraami ija tana gartaa jeen. Amata 15 ijji tiyyatu waan gartuu tana malee jeetu. Takkaa sii amman har'a sitti hime malee nam tokko warri kiyya narratti hin beeku jedhu. Kana laal. Kana kana hawaasni nuti amna isaa deemaa jirru. Waan garaa qabu qabatee amna isaa itti fufuu danda'u. Ka rakkoon isan daangeessine. Waan qabu harcaasaa kan deemne hawaasa kanatu. Kana ka rabbi nurraa fedhu. Qanaa'aan tun ta amma irraa haasawaa jirru dawaa waa hedduuti duuba jiruu teenya keessatti dawaa waan silaa bolola je'an waan yaada fi rakkoo je'an waan jibbanna je'an waan wal balaaleffatuu je'an hunda dawaan Yoon an waan Rabbi naa kenne aminfadhe, ati tantee aminfatte, waan barbaannu Rabbuma irraa barbaanne, sababaa wal jibbuu, sababaan wal balaaleffatuu, sababaan ollaan ollaa dadhabuu, saahibni saahiba dadhabuu, burqaan isaa na waan Rabbi sii kenne namtichi aminfatuu dhabuudha. Akka baluu maaliif hin taane? Ni'imaa Rabbi sii kenne qabadhu, akka baluu ta'uu hin barbaadin. Dorgommiin tee gama Rabbii haa taatu, dorgommii duniyaan godhin. Mana akka abalu qabu, makiinaa akka abalu qabu, 2018 akkana wakaraame maa uf cinqita? 2000 ta 2000 yoo ta'e maal makiinaan ta'e maal rakkoon? Saahiba kiyya tokko jira, makiinaa laaftu takka bitate, Finfinnee jira, amma na dhaga'uun sallee ni mala. Laaftuma isiin ni bobba hosseen ishee kaje aduun sitti hin baatu, roobni sitti hin roobu, bakka ta namaa dhayxu ni dhayxi, seen ishee kajee bara. Ee wallaahi, shoof mucaasan, wallaahi seeni kottu jee. Ni nyaatanii silaa yoo bareedde ni nyaatanii. Ni nyaatan moo keessuma seenanii deeman moo ni nyaatan. Ni nyaattaa. Hin dhiibin ija. 2018 hin jiin. Hin jiin akkas. 2000n sanuu haa taatu, yoo fedhe sanii gadillee haa taatu. Maali rakkoon? Hin jiin haadha dhiiraa, yaa shamarran kiyya. Hoggaa gama manaa as deebitan waan akkanaa ta bara hammanaa ta mana akkanaa mana akka bolu makiinaa takka bolu hin jiin jaarsaan. Hin jiin akkana. Hin barbaadin kanaa. Takka baluu jennaan barati ati bar namummaa dhabdee bar waan ofiin deemtuun hin qabdu, nama laallattee deemtaa barati. Nama namni laallatee deemu ta'i malee nama nama laallatee deemu hin ta'in. Akka keetii deemi, akka mana haajiitti hin deemin duuba. Humna malee yoo ni sirbina jaan mudhiin nama citaa jaan duuba. Akka ofiitti beektu alatti hin sirba yoo jette mudhii si citaa dura duuba. Idan akka namatti hin sirbiin, akka ofii Rabbi sii kennes lafa sirbi jechuuf hin yaami jaan duuba. Akkana kanaame na durallee hin dogoggoriin duuba. Amma sii galee kana aminfadhaa. Waan Rabbiin nu kenne haa aminfannu. Hoggaa haalli kun nu keessaa dhabame, oduma nyaannee quufnu wanni quufne nutti hin dhagayamu. Oduma uffannu uffanni nutti hin dhagayamu. Osuma yaabbannu yaabbiin nutti hin dhagayamtu. Osuma mana keessa gallu manni keessa gallu sitti hin dhagayamu. Hogga qanaa'aa dhabde jechuun waan ammarraa haasawaa jiru kun qalbiirraa si dhabame. Kanaas si mudata. Oduma nyaattu akka nama hin nyaanne, oduma uffattu akka nama hin uffanne, oduma yaabbattu akka nama hin yaabbanne, oduma mana keessa galtu qabdu akka nama mana hin gallee taata. Waan qaban aminfatu, jiruun qooda Rabbiiti. Raabsii Rabbii keenyaati. Rabbiitu raabse. Waan Rabbiin nuu raabse kana aminfataa haa deemnu jara keenya. Jiruu wayyeessuudhaaf nam meeqaan nu keessaa dogoggore. Mee amna teenya amna teenya eega manarraa baane ilaa bakka amma jirruu kanatti, kunis as jira, Awurooppaa kana jira, kunis Ameerikaa jira, kunis bakka Rabbi geessee jira. Mee yeroo takka mee qalbiin uf duuba deebi'i, amnarra dhufte san mee qalbiidhaan naa laali. Jiruma duniyaa tana sirreessuuf waan Rabbiin jibbu taati dalayde jirti moo hin jirtu jiruu san keessa? Ahaa, cali. Haaya, bar wanni ji'uu deemu ni jirti jee namni harka haa baasuu barbaadu hin deemu ani. Haallichi dogoggorame yoo jiraate akka towbatamuuf hin deematu. Achirraa dabarre bakka deemnuufis geenye. Hoggaa bakka deemnu kana geenyu ilaa irratti namaa jira nu keessa ka shirri sun jalaan hafindu. Jiruu isaa keessatti waan san galii harkatuudhaaf, wahuma barbaaduudhaaf, bololuma duniyaatii jecha amantirra ejjataa ka deemu, waa cabsaa ka deemu, kijibaa waa argachuu ka fedhu, sobaa maallaqa argatuu ka fedhu. Yeroo garii ajaa'iba duuba, nama ajaa'ibsiisa duuba. Mootummaa sobuun ni ta'a. Kitaabatti mee akka nama Islaamaa tokkotti nama guddaa akka damiidhaa sooreessa yoo sobanii fi miskiina yoo sobaan garaagarummaa qabaa? Mootummaa sobuu yoo namaa jira nu keessa kaa darajaan isaa bololu gabbuutee jaartii isaa maallaqa harkatuu jecha akka waan hiikee fakkeessee narra Sheek Bashiirin beekaa. Keessa seenullee hin fedhu. Ani wayin tuttuqa malee keessa seenu. Ee wallaahi. Akkanumatti manaama haasawan seeni. Ee manaaman haasawan seeni wallaahi. Mee jiruu balaa jiraatta jiruu akkanaa jiruudhaatu jiruu deegaa jiruu seetaa. Raafuu didee rafuu didee jedhe. Dubbaa didee dubbii didee jedhe. Jiruu deegaa jiruu seetaa jedhe. Ee wallaahi waraabessi kiyya jedhan. Anaarra namni foon fedhu.